Wallahi namni funyaan hin qabdu naan jedhe. Nam tokko naan jeen beeku. Es. Kushiinaa. Aadaa kushiinaa hin jedhamu. Dhiifama ishee kushiinaa hin naannoo kolfanii argitee irraanfatanii kushiinaa sanuu. Maal jedhama isaan maxbax. Amma faaxoonni yoo sana maxbax kana dhiqxanii dhiqxanii miti. Masbaqa jettee Anu masbaqa. Maxbaqa. Maxbaqa. Maxbaqa Jamiilaa si ooyu. Masbaqa jettee intaloo warra. Faatonni amma laa Suudii keessatti illee bakka hunda haa ta'u. Keessattuu faatee Suudii masbaqa kana Kola kaasee kaa'u. Hin kabalchiisin gammaa naamusa hin taane. Yoo akka malee kolfu garaan na dhukkuba. Maxbaqa amma sirreeffattee dhufte maxbaqa maxbaqa jettee ammallee maxbaqa jettee anuma ammallee sirreeffannee. Kottu isin arrabsanillee shuu haadha osoo kolfituu duutee dhiisee. Nabii agarsiise. Nabii affataa jettee eentu. Gaanuun nyaatanii si dhiise. Ee wallaahi narra bareedda. Laa bareedduu kanaa jira la la. Haadha amma Su'uudii jedhama laal. Nuti amma Su'uudii jirra jechuudha. Raahaa shuuf. Namsi Saa'udiyya. Laal amma faxxumatillee dhugaa dubbadhu dhugaa dubbadhu kaa. Ah. Dubbisa kaa uummata Aadam. Kottu isaan waa akkasiin jedhe isaanii miti bar kasiin jedhe. Wallaahi isaanii miti kasiin jedhe. Faxxumi fatte isaan ilaali na laali na laali kaa isaan ilaali. Daa'ima gaddaa funyaan. Maammatoo jaalalti hiriira naaf maammatoo naafi jala hiriira hojii kee nyaadhu. Dhugamaa bar wallaahi billaahi shuuf amalu laal harakaata su'uudiitiin jiraanne jechuun miti. Ajaa'ibaatti. Dhugamaa bar. Jireenya bareedaa. Amma nuti amma harakaata saawudii istiraahaa jechuun istiraahaa kalas shuuf yaa billaa aleek. Eessa godhatan istiraa eessa godhatu? Eessa godhatan maxbakuma keessa oli. Faaxota yoo taate faaxee warri dhugaa ani anis hin beekan hojjedhee beeka suudii jechuudha. Waggaa 2 kushiinaa keessaa bahee hin beeku. Achuma rafallee yoo galgala rafu malee jechuudha. Wallaahi. Kushiina keessa rafta? Guyya guyyaa wallaahi maxbaaka keessa kushiin munni naan jiraa mere achumarra oolta. Achumarra hin sobina faaxota wallaahi hin sobina. Hin sobina. Maxbaka keessa ooltanii bultanii kaf jettanii waan beekuufi bar waan ofii kiyyarraa beekuufi. Duddi kun ka isin cite ol jedhuun qaqaa gad jedhuun qaqaa. Ani moo Allahu akbar ani maal gochaa jira qabu kursii irra oola wallaahi dhugamaa bar wallaahi anuu kinoo maxbaka jira. Amma osoo hin sobin faaxoonni biyya arabaa jirtan sa'aatii ammaa kana maxbaka keessa namni jirtan lakkoofsa akka barreessa soba malee wallaahi takka kushiinaa rafee hin beeku. Faaxoonni sa'aatii ammaa kana maxbaka keessa jirtan soba moo dhugaa? Wallaahi maxbaqa keessa jirta. Ani isinin beeka laa. Isinii maxbaqa taa'u daa'imman dhuftee shijee baada shoof waa waa isiniin jedhan. Dhageeffadha. Dhugaadha. Dhugaadha wallaahi. Maxbaqa faaxoonni sa'aatiitti sa'aa sanuu sa'aatii ammaa tana laa sa'aatii lubbuu jechuudha. Sa'aatii arabni diriirfattee majlasa keessa ciciistu. Sa'aatii faaxoonni iraata hojjechuuf olii gakkarkor jedhaa kushiinaa kursirra teettu. Gorfaa jira wallaahi ani. Ah maashaallah ati inuma sii taate immoo an an suudiin jiru misra okay suudiillee jiraachuu baadhu. Maxbaqa keessa hin jirru jedhaa faaxoonni mee mee dhugama wallaahi dhugamaa bar bakka dhaqan takka hin qaban maxbaqa keessa jirtaniimi. Hin sobinaa kaa faaxoochi ani hin beekaa hin beekaa ani ol beennaa bar. Haqquu tanaa jiru faaxoochi. Faaxooche lubbooche ani gaafa keessa jira wallaahi ani gorfaa keessa jira wallaahi eeyyan jette laa dhugaa dubbadha maaliif wallaahi rafaa jira. Digirii qabda Hamdiyaa sheekus jirta ani uffata tokkosaa jira alhamdulillaahi qaama koomantii inuma caafan. Mee baay'inni keessan garuu kushiinaa keessa jirta saa maxbaqa keessa jirtan. Baay'inni keessan maxbaqa keessa jirta sa'aatii ammaa kana. Wallaahi anaa laa gannat dhugaa dubbatte maaliif anas yogguu suudii jiru san sa'aatii itti na'ash taanaan kushiinaa keessaa haga sa'aatiin kee hirriibaa ga'utti kushiinaa keessaan bahu. Wallaahi anuu ciises ilaalaa jira kushii. Maashallah maashallah. Ochumaan kushiinaa maashallah aleekum wallaahi maashallah aleekum. Dubaay ani. Ganni Dubaay jiraattus Saawudii jiraattus Qaaxar jiraattus biyya feete jiraadhu ati rakkoon qabu beekte garuu kushiinaa keessa jirta sa'aatii ammaa kana baay'inni keessan. في مطبخ أنتم الحين هذا الوقت الفاتح كلهم من 100 يمكن من 100 يمكن 70 في مطبخ صح ولا لا؟ برو اتجمدوا ناف كندا خوتو Kanaadaan immoo hin qorriti baay'ee. Kanarra maxxanfa kolfanii warri kushiinaa keessa taa'u. Saa dhugaa keeti. Faaxooch antum alhiin alhiin. محمدو مزرعة خلي يمكن هذا في غرفة في غرفة غنم غرفة Ajjeeruun بعير haasa. بعير jechuun gaala jechuudha. في غرفة بعير warri dhiiraa baay'inni keessan sa'aatii ammaa kana. Saalee jira jirtu. Dhageeffadhaa. Baay'inni keessan maammadoo sa'aatii ammaa kana maammadoon biyya arabaa tarii kilaasii keessan ka hoolatii itti tissan ka mazraa tuffii osoo hin taane dhugama qalbii malee mee qoosa walumatti dhugama walii himna yookiin mazraa jirtan bakka hoolota tissani yookiin ijaazaa jirtan kinoo hin jiraa majlisa kanarra dheerkattanii kaarotii of afoo cirtanii asiira kana of afoo keekkattanii maammadoochi bicha maammadootaa beeka kunneen. Faaxootaa miti. Faaxotaa miti maammadoota. Waa sadi keessaan tartan yookiin mazraa jirtanii mazraa hoolaa yookiin gaala tissan kilaasii adda adda qabanii miree maammadoowwan illee haa xiqqaatu isaa dhiisisu kilaasiin qabanii Sirriidhaan immoo. yookiin achi jirta yookiin ijaazaa jirta yookiin istiraahaa jirta kanneen sadiin biran kuttu maammadoo sa'aatii ammaa kana azzala barreesse abdiyyee shaashee laa hin beekaa laa hin kolfan illee mazraa jira fakkaata kunam. Maammadoon hoolaa wallaahi rafaa jira. Maammadoon hoolaa rafu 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 bariisaa foo rafa maammadoon hoolaa keessa. Faaxooch maxbaa keessaa inuman bayan. Kushiinaa keessaa inuman baata isin faaxoochiin. Ganama maxbaa, guyyaa maxbaa, galgala maxbaa. Rabbi akkanaa kana isin jalaa isin haa baasu. Satrii isaa isin sattaree. Tun nama hin taatu dhugaa. Laa argitee barqaalii namaati atiin kun dhugaa dubbadha. Dhugaa dubbadha. Nu hundi keenya rakkoo keessa tarre. Anillee biyya Arabaa dalagee beeka. Rakkadhee beeka. Hoolaa tissee beeka. Wallaahi hoolaa tissee beeka. Hoolaa hoolaa abbaa kiyyaa biyya kanatti hin tissine hoolaa na tissisiisanii hoolaan guyyaa takka horii malee hoolaa ilmuu hin beekne hoolaa ilmi naan jedhanii hoolaa mucha irratti mammadeessee ka biyya alaa hin jirre ka biyya alaa hin jirre laayyoo tana biddeena keetiif shiroo nyaatte eh? Tiraasiin biyya kana keessa baay'een jiru yoo baadiyyaa taate uffata kee jaakkeetti kan maammadoo biyya keessaa jettanii beeka. Ofumaa isaaniitti jedha warri biyya keessaa. Maammadoon biyya keessaa biddeena isaa galgala biddeena waxii dinnichaa kan ittiin naqataa. Nama shaniif ja'a walitti baxaabbaxanii Laaffisoo isaa darbataa. laaffisoo isaa darbataa. Bishaan isaa gatteessisa. Eh,